Waan nyaani ilmoo xiyya akkana gooteeti. Biyya dhaabuu irra dhaabuu bira. Akkani godhu dhaabuu irra. Waan irraa achi deemu. Yookaan waayii itti goote qalmee siin ilaalaan qabi. Ati qabi siin deemu feeti siin Rafu jirti maal taate? Akkana gootee dhiste. Nina tuttoon isin tuttoon. Tokko naa baasu jirtu. Mee dhaabuu mi'a yoo itti Eega. Ananti gootee. Ananti gootee. Qabee Mubaarak qabi mee oolu. Xunxoo waa isin takka Miyyoo ilmoo xiyyaati kana gooteeti. Jirti naani. Ma Wayyaalii naannuma jirti kaartoona keessa ciisu jirti laa. Ilmoo xiyya namaa as naa baay'iseeti. As naa baay'ise. Naa baay'ise. Amma sarma kana keessa akka fedhan godha akka fedhan godha. Akka Nina. Nina. Fuula deemini naa jira dhis. Nina. Nina. Badini naan jette. Wayyaa rabbii kiyya eegsin. Badini naan jette. Naqabadhu laa. Nina. Naqabadhu. Ayyaa sirri karaa. Akkasiime anamma bilaashitti ableedhaan garaa tolus hin lallaagin. Achi deema. Maaltu nu jira? Guyyaa 2 naannoo isheen an duwine bara himiti hin Silaa sirraa murame waan. Narraa murtaa'e ni gaafa laasamma ilmoo bakka jirtu. Bakka inni jirtu. Naannoo eessa jirtu? Kanarraa adiitti ni ibsine. Sirraa ni akkanumatti hin Okkee dhaabbadheetiin isinitti. Akkanumatti ciislee. Haa dhagaye tolaan nutti himtamu tolaan nutti himtamu sheeka san yaamne waan ati qabdu guutuu si citisamte dhagaye. Yoo isheen cittiin takka jiru. Wallaahi sirraa guutuu dhageenyaan gaabbitan. Uummanni ulaan haadha jira ulaa irraa banaa. Abbaan fadhe ulaa danda'u. Abbaan fadhe ulaa cufaa jira. Jarakaatti danda'u jira. Wallaahi ulaa. Deema banaa. Jarakaatti ulaa danda'u jira. Banaa deema ulaa. Hin bannu ulaa. Biyyoota ofeetti deemu ulaa. Miyyoo fi jinni hin beeku waan bannu ulaa. Abdallaa fi Sufeetii gargaami. Abdallaa. Siifi Abdallaa wal cinatti hiinee akka miikaa dhabdhab goonee isinirra beeysu teenya miilarra. Miikaan isinirra dhabdhab jee isinirra. Akkas. Yoo nuti faaya miikaa dhabdhab goonee siifi Abdallaa isinirratti hin beeysine. Abdallaa- Amartii itti kaayyattu san hogguusa miikaa san keessaa kaatee itti kaayyattu. Abdallaan dhumnaan Yusuf argadhee bara. Yusuf irraa hojii qabda. Yusuf irraa hojii qabda, Yusuf maa fuudhe? Akkam naatee attaa Yusufi. Oggusa lafa oggusa. Hayyee, Amma Yusuf kaatte. Ijaarrateensa. Yusuf hin jaalan. Duuba maal irraa eega? Dhiisa haa oggusa nan oggusaniin beeka Yusuf hin Auzu billahi mina jaalan. shaytaani rajiim. Duuba Yusuf maal irraa eega? Narra hiikaa ta'ee turaa dhadha'u jiru. Namni afaan qalbii kebarra taa'ee sagalee ta'e keessa. Walee qabadhu laa. Ambilaasii keessumaa jaallatee laasagin. Lastaa wal cuqqaalaan akkasii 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 godha. Laskaan afaan sii kana laskina. Walitti akkanaas lasqalaa funyaan akka lafaan akkana walitti gosi godhee. Akka hafuuran baafne. Amma sheekaa yaamala. Hin kolfillaa. Kamaa. Sheekaa si yaamamoo kan yaalan hin hoolina. Sheekha akkam yaamta? Dhaabbadhu baalxoodhaan kolfee. Bakka guddoo. Deettaa. Sheekha yaamta odaa. Laa sheekaa. Liinaa kootu yaamini khalaas biyyoota bakka jirtu si geessa. Rakkatiin. Bakka jirtu si geessa. Sheekha yaamina anaattu anaattu fida kun asii dawwaleetiin fida. Hin taa'ee. Bakka isin jirtu isin hin garsiisu dawwalee Haala haala. sheenii yoo dhufe ofiinuu dhaqxee nuuf ittala. Dhaqeen fidu namaattu isinii fida. Namaan ta'e namni bara keenya garguun foon. Telefoona liinaa kan hin Laa hin dawwaltu. Ni dawwala. Waan biraan si deemtee sheeka yoomtee jirtu liina. Liina. Yaamna akka Taayam taayam. Liinaa yaamini Hin taa'ee naanii hin ta'a. Baalxoo hayyadde. dawwaluuf deemaa bara telefoona Naanii kan ayyaana bukkeetti hin ta'a. Eessa jirtu naanii? Hayyee amma akkasitti baalxoo uffadde. Daafi hayyee daafi hojii amma dheefa liina qilleensa seena. Looyisee bar waa hundatti godheessu. Looyisee. Adeemtee fittuu mire moonutti himtu. Miyyoon asuma keessa jirti bara. As eessa isa jirti? Manuma kana keessa. Eessa itti hayyee milmoo? Kunoo naannuma tana jirti mucoo aan faazaara kayyoo jiran aan akka nu jiran. Naannoo qabime. Asuma kun gisee gabbaate. Ollaa kana ni himtamoo himtu yoo ollaa kana bakka taatee migaayyee. Ni ne duba akka Ahaa lakkaanuu liina. Namni mana keenya nutti hime ollama kana jira akkam. Eega. Himayyee nama ollaa kana Himayyee nama san bira. Daafi. Abalumaattu fidaree miyyootee san feeta. Ibarra haayuu lakkaanuu waan ati bira haayuu sun huyyuu diina keenya oddoo wajjin Eh, nama san- Maal irraa barachuu feetan? Ni barra haa. Namni si ture mana keenya yoo argite. Waliin hin beektanii ani. As galanii Dhiira kanneefi. Ati kale bira dhaquu dandeesse. Ammoo. Eh. An dhaqee bira qarshii. Leeyitami. Qarshii qabaannaan abbaa feetee wajjin jiraata bara. Wallahi. Akkasii bira ayyee ka'ee nu geessi nama san bira. Daf ol jedhan surraa himee. Ol jiime nagayaan osoo qaamni kee fayyaa nagaya si qabu ol jee. Ol jedhan. Ol waay. Qaalatti akkam jirti yoo hin himu hin himu. Intalti dhumaa ni baati. Hai Ni baati. Diinaanuu hidhamsiisee natti himi eenyu ollaa diina qabna. Eh. Hai. Intalli sun bakka liinaa wallah kitaablee sun ni jirraa. Ablee As kan jee. harma kana cobe kana keessa dheetti bu'e. Eenyu dhoyta? Eenyu dhoyta? Waa liina liina waa liina. Maanis dheessu jira malee maanis dhoyta. Ol deebisi. Baatu kam nagayaan gattaa'i. Gattaa'i nagayaan. Gattaa'i. Kana keessa si dhahe. Ana dhoyta. Ana dhoyta. Harma kana itti kana keessa kana kana si dhahe. Harmi yemmuu dhadhaa intala gaba godhadhu. Ayyaanni dhoyta. Nina, Nina. Nina. Aywa. Gaba. Hai. Ilmoo namaa akkam goote? Akkam goote ilmoo namaa? Namaa si dhoytaan kottu beekfachiisi. Kottu beekfachiisi. Kottu beekfachiisi. Humna dhoytaan kottu beekfachiisi. Ilmoo namaa. Kottu gattaa'e. Gattaa'e beekfachiisi. Gattaa'e bayyanachiisi. Gattaa'e siin jaban. Ummaa dhaabbi dawaa itti haa gootu akkasumallee beekfachiisi. Gattaa'e. Yalla itti godhi dawaa. Itti godhi siin jaban. Yuusufi. Itti godhi. Nyaadhummaan hin dhufaa feeti. Itti godhi. Itti godhi. Harmamaan na dhoytaa miti dawaa itti godhi. Yalla itti godhi ilmoo namaatti. Itti godhi dawaa. Ilmoo namaa. Isiin akka an fayyisee isiin natumaa bulte. Ammaan beekfachiisa dawaa kiyya itti godheeti malee godhi. Dawaa kan biraatiin itti godhe dira qajaree jira. Dawaa kan kan jala. Ilma Ninaati mee. Ati ilmaniinatti itoo. Ee ilmoo ishee gallakkisi ilma liinaati. Ati dawaa kan eegan malee ilmoliina tettee na bira dhaabbatu. Ee ilmoo liinaati silaa ilmootee tikka juufeeta. Laayaan Yalla fa itti dawaa godhi itti dawaa. geeffate. Dawaa itti godhi hin jedhu Dawaan itti godha. Itti godhi. Waan isaan qaba beekee siin qaba. Kaan san meeshaa jira. Mee Hin dalagu. dhaabbo ni dalagaa. Wallahi mubaarak itti godhi. Ni goota. Hummaa dhaabbo kan sirraa fuudhe kanan itti godhee beekachiisa. Taa'e nageen khayriyaa khayi. Koo kiishuma keessatti deebisii qabeeti. Qabi. Hin baasin. Sila dawaa kaleessa Mataa kiyya irraa. Harka kanaas Inumaa qaalitti guudi mataa. Waay! Laakkun as keessaa fuudhi laabbumee. Fuudhi. As keessaa baagan. Fuudhi mataa keessa. San keessaa fuunaan laaffattii. Ee fuudhi fuudhi laaffattee bara. Laa. Haa. Ija Keessummaa san hin baasini. As keessaa qabdu laa. Fuudhi. Waa inumaa ushin tun Daa'ima ni lafe ni laaffattee. Fedhu laa. Keessaa fuudhe haa. San keessaa bunaan laaffattee bara. Inumaa hin biliifiyyuu haqaaf rooyya seetu. Akkanarraa waliin jedhin laa. Waa tanuma addaa kana akka harka kee inumaa hunda akka hidhatteeti nu dagaruu turteessa. Amma akkanuma laaffattee mi? Dhiisitti hin dhini. Laa, haadha ni deemna. Fuunee yana naani yaa bara. Baraatti hin dhini. Haa hidhattu dhiisi silaa. Salphina ishee aramni akka taasee. Akkana shaararra. Raabsee osoo manaan jira jabeessi. Jabeessi. Intal. Waa. Sii bara. Yaa itti. Hawaasanii gattaa godhuu bara. Fidi mubaarak kan nama beekachiisu san kiisha kana keessa. Waa. Mucaa as deema. As deema. Yala nu yaase amma mucaa. Saasaa fuudhee barkaatna golfanis. Fudhadha. Yala nu yaase. Amma Yala. Eessaan dhaqxe? Karaa ilmoo dubarsiisuu nu yaase. Ilmoo tamme. Akkanuma jinaani. Dawaa kiyya naa kannaa ture. Itti booda sii kan Dawaa kiyya naa kannaa. Itti booda sii kan nina. Dafi deema haa warra isin ijoo godhi. Dafi. Kabbaye fidi. Eenyu? Dafi. Dafi deema. Mee Mee eessa jirti? Nu barsiisa. Haya. Waan nyaani. Ilmootii akkana gooteeti. Ni dhabur dhabur. Kini ko dhabur. Mbaa irraa deem. Yookaan wayii itti goote qabi mee siin ilaalaan qabi. Ati qabi siin deemu feeti mee siin dhabur. Raafu jirti maal taate? Akkana boodee dhiste. Nina tuttoonu isin tuttola. Tutoo akkam naa baasu jirta. Mee dhaabbu ni ajooyitiisa. Eega. Ananti gootee. Ananti gootee. Mee Mubarak qabi mee oolu. Xunxoo waa isin taphinaatu. Wayi. Miyyoo. Ilmoo tiyyaati akkana gooteeti. Jirti. Naani. Ummaa. Wayyaalii naannuma jirti kaartoona keessa ciisuu jirti laal. Ilmoo isheen maas naa baay'iseeti. Maas naa baay'ise. Baay'ise. Amma sarma qabdi. Yaa'in godhu dhiisanii mootii adda. Jaara waliin isin beekaa qabdi hin beena. Yala nu yaasa. Tee nafachi. Yala nu yaasa. Akka fedhan godha akka fedhan godha. Akka walitti godha. Ilmoo tiyyaa. Naani. Nina. Nina. Fuudhee Nina jira dhis. Nina. Fuula kana bilcheessa. Nina. Ooyyu maal ta'e ni kaameen. Dhiqmeen ilaala. Nina jette. Wayyaa rabbii qayyaa eegsimu. Badi Nina jette. Ayyaa kisha hedduu. Bas. Jiyoon. Yaasa hottadha. Laqabadhu. Ulaan qaba moo ati Nina. Ulaan qaba ulaan qaba. Dhiisnu. Fuula yaalaan isiis. Isin dhiistan La. argatte. Dhiisnee yaa. Ayyaa sirri karaa. Ati sirrii ta'a. Ilmoo irraa gataa. Fuuli tutoo. Intalli ilmootti Tutoo lafa kaa'i, lafa kaa'i, tutoo lafa kaa'i. deemini holmi.